Nagaaf araarri waaqayyo isiniif baay'atu kabajamtoota maatii jaalalaa akkam jirtu nagaadha isin jirtu naguma isinii lafa jirtaniif qixa jirtan hundumaatti nagaa waaqayyo isiniif ta'u attam jirtu isinii nagaadha isiniin jaalladha isiniin kabajaa baay'ee akka isin nu jaallattan akka isin nu hawwitan akka isin nu jaallattan baay'ee argineerra waan hundumaa keessatti waaqayyo immoo bara keessan jireenya keessan umurii keessan gaa'ela keessan ijoollee keessan dafqa keessan isiniif haa eebbisu lafa jirtan hundumaatti nagaan araarri waaqayyo isiniif haa baay'atu. Anis jira boleessi keessanii maatiin koo jiru mo'an koo jira haati mo'aa kootii nagaadha. Har'ammoo ani mucaa keessan kunoo mucaa gurraacha funyaan guddichaa kanatu dhufee lafa kana jira. Kanaafi waaqayyo isin haa eebbisu akkasiin baay'ee jaalala guddaa nu qabdan nan beeka. Akkasuma ta'ee har'ammoo waanuma gabaabduu tokko isinii qabadhee dhufe. Innis maal inni? Waaqayyo lafa isin jirtanitti baay'ee amantaa kam ta'a? Amantaa kam keessa jiraadha? Lafa jirtanitti waaqayyo nagaa isaa isiniif haa baay'isu. Akkasuma namootan galateeffadhu namootan waan baay'ee gorsaan waan garaagaraatiin nu bukkee dhaabachaa turtan yeroo nu rakkina san dabarsinitti tarii rakkina san irraa fanneemini lafa akkamitti akkasiin nu gargaaraa turtan nan beeka. Waan baay'ee isa fatanaa baay'ee keessa dabarree dhufne dhugaadha. Yeroo sanitti namoonni kara keessaa dawwaltanii aizoo jabaadhu hin darba guyyaan kuni akkasitti dukkanaa'ee nafu waaqayyo bara fidaa hin darba dhukkubichi kun hin irraanfattu nama galataa isin godha waaqayyo. Namoonni naan jettan baay'ee namoota hedduudha, namoota ammana hin jedhamnedha. Kanaafi baay'een isin jaalladha dhugaadha. Namoota amma kanaa nan qaba amma kana jabaadhu namaan jedhanii aizoo namoota naan jedhan nan qabadhee yaanne garuu maaliifin keessa kooti bara kam kan hin banne baay'ee tokkon isin jaalladha dhugaan isiniin jedha. Humantii gaggaarii jechoota gaggaarii waanuma humna namatti godhu yeroo sanatti baay'ee natti dukkanaa'ee ture. Waan ta'u waanan jedhuun dhabe maafiin akkuma beekamaa ta'e akkuma isin yeroo hundumaa isinitti haasaa ture waan qabnu hundumaa waan qabnu manarratti fixanne maallaqa tokko harkatti nan bifanne mana keenya silaatti galla bakka hojii dhuunfaa keenya hojjenna inni yeroo sanatti maallaqa qabnu hundisaa karoora hunduma isaa manarratti fixanne isa fixannee deebine waan akkasii ta'a finfinneetti hin deebi'adha si yaanne. Egaa maaliif waan nama mudatu hin beekan namni ofiisaa kana murteessa. Egaa fedha waaqayyo hin taane deebinee dhufne lafa kanatti isa deebinee dhufne irratti rakkinni tekisti mudatee ture dhukkubni shiisuun baay'ee nuuf bakka yeroo madhumaa seene waaqayyoof garuu danda'amee waaqayyo nu gargaaree inuma dabarre keessa isinillee haamilee keessa wajjin kadhannaa keessanii namoonni mimmaan keessa dhangalaaftanii nu kadhataa turtan waaqayyoon akka nu kadhachaa turtan argineerra jajjabina keessan argineerra. Kanaafi maala isiniin jechuu barbaade galatu isinii mala dhugaadha. Waaqayyo isin haa eebbisu lafa jiraattan bara jiraattan hundumaatti rakkinni isin hin argatini. Nan boo'e takkaa boo'een beeku nama rakkina nan danda'a. Ijoollummaa kooti akkuma isiniin jedhe bu'aa baay'ee keessan darbee dhufe. Bu'aa baay'ee nanaaf waan natti fakkaatu argachuun dhabuun waan natti fakkaatu. Eegiddi silaa namni bu'aa baay'eedha jireenya waan ta'eef miidhamuun jira, dhukkubsachuun jira, ari'atamuun jira, harkaa dhabuun jira, argachuun jira. Lafa kana waanuma lafa kanaatti gaggalagalaadha.
Garuu haamileen keessan gochaan isin nu gootan nu bukkee kan dhaabattan jechootan haamilee kan nutti gootan Waaqayyo bara keessan haa eebbisu lataa keessan immoo kaffaluu hin dandeenyu. Tarii yoo jiraan tarii umuriin keenya amma bakka lafa kanarra jiraannu hin beennu. Amma jiraannu hundumaatti immoo bara jiraannu hundumaatti seenaan kun hin dagatamu. Seenaa hin dagatamnedha. Kanaaf seenaan kan keenya na biratti hin irraanfatamu.